Menurut kira-kira kita sih bang, apa lihat Hilal. Hilal, wanita orang ini perlu semua orang mau Dina akan negor Hilal. Jangan lupa nomor tu orang kamu. Aceh sudah kani, aduh ni cerah aja lah. Kesa jirti bo. Aka jilat bo, jacabe. Umna berkatu. Abu nak kasih lah. Jacabe ni kan lah. Yu yar ka funi dak difatu ta khayni khaba jomo ne kin khayni oro mo mabak jirtani tsina dak abu jacha ko bisa gali orani bili summa oro mo ko le sokla cha barak mala mafik de milo kadis ndagi su ani do oro mo ti orani bili summa oro mo humno ta dina irati tar kam fi jaba ko su de bi sitti fu fejra ko ti chorani bili summa oro mo zoni ki ba curan sodon boro ko dina guji ba ana li ban bakam ko ayu ta dam tuti an ko le sokla sa di barak mala mafik de milo orani wero su empire ethiopia irati halilla ko buddu ta tin ji fanno dina bare ki fi Muna kapsu bilis kuma oromo iti cih galmis ijra. Dola khanan waran wirirtu irra afurtam ula ajisu soddo mi saddit madudan damihin kamnin adabira. Kami mishati nisnaipari toko kawwe kimi soddo mi lamak awwe. Dubati hafa SKSC toko rasa sabrini kumasadi rasa si kimi. Kumafi ibalama bombi F-112 si mishali karagara hiddu irra bujun. Kali muna kapsu bilis kuma oromo ol cih ijra. Oran bilis kuma oromo zuni gitu galach oran mitira. Bakke humna dina li tashakar anay fata man ifate halili jra. Anay fata gande itisa bakka adda lafa hangaba kamisa kam magala ana irra kilometra kudan hinfaga neki isa ubachun yeru iraf jra tuta ganda sana ganda sambo chitu dirre barida fi gandu ta ullasan darara akka kudeti samicha fi aji chahra wataturan marachisi jra. Onkole sokla afur barak malama fi dikdemine jajabin oran bil summa ormu cibran mikira bakke lafa kub summa ishitti marsun rasasaan akaun kan egale gana masubi saakur alamma fi dakika afur tamishan irratti ture. Humni badikun heddun isi duan kan madu dandamihin kamnin adabun goticho oran bil summa ormu injifan nubun saa gomfatira akkasumas humna dina irra kawwi eke mehudan rasasa dipasati tidannu dina ja. Walin dugdah dina irra hikun gali mura kapsu bilisumma oromo ful cijra. Irrefi kacchenni ummata oromo rani bilisumma oromo zoni li taat warqam fi warani bilisaganna irrati kudate ittifufun onkolo li sakurasa di barakumala mafi ikdamila dikicha gudda di deysa kan ngo dina bunno baddalli fi baha wallaka walkun namsisu irrati tarqam fi fudate dina dua fi madun adabi jra. Kami mishatin kawwe eke emni toko hit anno toko fit rasas eke emni hit duduk da dina irra hike jra. Keren si cih zoni li taa goti choran bili summa oromo mora waran bili saganna go dina li taa wala ga ona kondali fi bege ghaysa jiro irrati. Tarkan fi lali sa ankulu li skuda fur barak malama fi temila gana ma irra kabun fut accha turin. Warana fascist abi ahamad dua fi madun adabi mishali warana hiddu irra buje. Gali mura kapsu bili summa oromo ful cih jra. Dilbata darbe onkolo li sasagal barakuma lama fiddemi lama irrefi ka chen ummata oromo wabun mora lenji zoni li taakhe sati humna hara kumata man lakkaon simate lenji waranum mafi siyasa walitifuin sankhen nature baka ajajan olana aba wabu jal maru dirribalem meisafi hawasni ballan argamen iti sirna hoan eibisun dirkame iti anuf popa si jra. Eba khana irrati argamun hasa wakan tasan jal marun warani bili summa oromo Bakka ummatni yaadifi egeti argamu dabu isanitif ummata balla ifa magafachun rakko undi irra anun kapsicho osohin sharafin wabun ungalman akkagaw dubbataniru. Fulduratti silman oromo hita chisu fi kawwe chufti murna belsaginna akkalulu ngochun iyarugutu hawasni undi fula khanati akkahirmatu humna kapsun of irrati hirkanno. Aba wabun gaggeisa juru hiriya argati uwaan juruf toftaak afsook abanni jurun humna taun kenyan ittifufni uwaan dini michire nujalaakabi michire harka baafachun mirka abba bitumma kenya alaba kenya gandabun mirka neifachun hoji hafe chiminaan ittifufni hojjattu amnas jadaniru. Hogganan mura waraan bilisumma oromo zoni li taa jalwirtu galataas Haasawa taasisanin gabru mahamtu ummatni oromo kaysa jiru kaysan falman
murteessa ta'u dubbachuun eebbifamtootni seeraa fi heera akkasumas qajeelfamaa fi dambii ittiin bulmaataa hordofuun bobba'uu akka qaban himuun qaamota eebba kana milkeessuuf hojjetan cufa galateeffataniiru. Eebbi kunis maqaa imala gootootaa jedhuun kan moggaa'e yoo ta'u sirna eebba kana irratti agarsiisni waraanaa sirbootinaa fi walaloon dhiyaachuun daawwattoota hamilee horaa fi barsiisaa turani. Dhaggeeffattoota keenya qophii sagalee waraana bilisummaa Oromoo har'aaf hundeeffanne kanneen turani waan hordoftaniif galatuma. Gabroonfataan dhufaa bilisummaan dhiigaan dhufaa injifannoon uummata Oromoof. Gootichi waraan bilisummaa Oromoo aana beekitiif qondaala deebisee to'achuu beessis. Arroon kololes 16/2022 irreef gaachanni uummata Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo tarkaan filaalessa waraan weerartuu pheephee irraa fudhachuun aanoo keessaa buqqisuutti fufuun godillit wallaggaa aana beekitiif qondaala deebisee to'atee jira. Gootichi onne sibiilaa waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii goggoobduu dheengaddoon kololes 16/2022 moona waraan bilisiginnaa aana beekitiif qondaala irraatti ganam sa'aatii 12 qabuun fudhachuu eegaleen guutummaa aanaalee hallamaanii heessaa tiksitoota impaayiritti urgufee baasee jira. Lol urjiiwwan sabaa waraanni bilisummaa Oromoo irree jabinnisaa deebisee diinirraatti argisiisan injifannoon boonsan gamundaan argamee jira. Tarkaanfii hanaan waraan faashistii Abiyyi Ahmed irraa loltootii 310 yoo ijjeefaman 776 madaanii jiran loltoota bilisiginnaa 202 jiraat harkaan qabee jira. Lol guyyaa guutuu taasifamee kashlaboota Abiyyi Ahmed gussanii ari'an kanaan meeshaalee waraanaa gugurdaa diishqa 2 bireen 5 akkasumas qawwee AKM Turkiif kaduraa 412 boombii harkaa hedduu rasaas bireenaa 1,200 rasaas AKM 15,723 hidhannoof meeshaalee waraanaa garaagaraa duddi diinaa irra gootichi hiikkatee jira. Murni bilisiginnaa lol kan injifachuuf loltoota magaala soosaa irraa galchuu yaanaliille ga'umsi jajjabee waraan bilisummaa Oromootiin qolatamuun duuba deebi'anii jiran. Uummati magaal beekitiif qondaala injifannoo argamee gammaduu waraan bilisummaa Oromoo waliin ta'anii waraan bilisiginnaa manna mootatiif boson keessa dhokatan sakatta'uun baasuu jiran. Gootichi waraan bilisummaa Oromoo doolii malgar Finfinnee jedhuun tarkaanfii bardarboon kololes 28/2022 irraa haasee fudhateen godillit wallaggaa aana beekitiif qondaala dhuunfatee ture. Bar kanaallee torbaan darbi jajjabee haara 20,000 eegi eebbisiiseen booda cunqursitootaaf darartoota ilmaan milinik ilmaan Oromoo irraa buqqisuun uummata Oromoo bilisummaa gonfachiisuuf tarkaanfii boonsa kan fudhate yoo ta'u fuulduraallee tarkaanfii walfakkaataa odoo walirraan cinne fudhachuu akka tuufan ajajaan kutaa waraan lixaa beeksisee jira. Bifuun walfakkaatuun kalee onkoloolees 15/2022 korommiiwwan handhuur lafaa gootota ilmaan sabaa waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugalaa godinsa laalee heessocho waraan piippii aanota akkuyyuu dagam aana warjaarsoo yaayya gullalleef sululta irraa wal guurte maqasa hattaatiif deemaa turte aana dagam gandileemman sadeenii bakka addaa gaba sanbataa jedhamuutti axxeedhuun aleelee gargar facaasuun hedduu si du'aaf madoon adabee jira. Lolii hoonganam sa'aatii tokkoo eegalee ag sa'aatii 12 hadeem yoo ta'u waraan piippii kallattii 3 deemaa turte aleeluun 70 jeesee 56 madeessuun 3 ajaja 100 dassaaleen Asaffaa Waaqaa dabalatee nam 3 jiraa boojee jira. Tarkaanfii hanaan diinii rifachuun warri wal guurte dhufteellee gar magaalaanatti baraaruguun deebitee jirti. Gam meeshaatiin diishqaa tokko baazuqaa tokko qawwee AKM 25 rasaas diishqaa sanduuqa hedduu rasaas bireenii nyororro hedduu waliin dhiyeekuun galii qabsoo bilisummaa Oromootiif oolchee jira. Waraan bilisiginnaa golee Oromiyaa markeessaa buqqisuunitti fuuf horaa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromooti. Eeloo akkam jirtu an Irkoo Lammiin jedhama sagalee qeerroo bilisummaa Oromoorraan isinii bilbila isin jiraataa eessaa akka taatan mee dhaggeeffattoota keenyaaf ifa godhaa tarii dhimma haala nageenyaatiif maqaa keessan irra darbuu ni dandeessu. Hayyee fayyaataa ulfaadhaa anillee jiraataa. Dinaar Geebaa Ona Jaarsoo magaalaa Ejersa Goroo Raayi. Ayyee Oromticha Abaa Oromiyaa Aanaa Jaarsoo magaalaa Ejersa Goroo irraa toora irratti argamuu keessaniif egaa dursaa ulfaadhaa fayyaataa isiniin jechuun fedhaa. Godina Harargee Ba'aa fi Harargee Lixaa bakkoota baay'ee keessatti aanaalee garaagaraa keessatti jechuudha. Humnooti mootummaa dargaggoota ijoollee umurii waggaa 13 olii humnaan qabanii gara mooraa leenjii waraanaatti geessuu sana dura immoo
mora kan yeroo dhaaf keessa tursiifamu keessa erga tursanii yoo maatiin gaafachuu dhaqee maallaqa haga kana fiddan malee mucaa keessan argachuu hin dandeessan jedhaniifaa yeroo itti uummata dararaa jirantu dhaga'ama. Keessumaa godina Harargee ba'aa aanaalee akka Fadis, aanaa Cinaaqsan, aanaa Baabbilee, aanaa Jaarsoo keessatti bal'inaan mul'ata wanti kun jedhanii jiraattoti waan dubbatan irraa kaanee gara keessan bilbille waan kanarraa wanti quba qabdan jira. Kuni akkuma gartee godina Harargee baasii Harargee lixaatti keessattuu onoota ati amma maqaa dhoofte fi kan hafanillee keessatti daballoonni PP'dha. Har'aan tana Empire bututtuu caccabdee ifiifuu gara awwaalchaa deemuu jirtu kana ittiin suphuudhaaf ilmaan gartee haadha hiyyeessaa ilmaan qacalee boruu biyya tana fayyadu humnaan guuruudhaan bifa qarshiitiin gurgurachuun waanuma jiru keessattuu onoota Jaarsoo kana keessatti lafa kanarratti baay'inaan dargaggoota dargaggeettii ilmaan Oromoo qacalee ol adeemaa gartee shamarranis akkasuma dabalatee lafa kana keessatti guutumaa guututti halkan butuudhaan lafa isaan rafanii butuudhaan haadhaa fi maatii abbootii biraa guuruudhaan lafa amantiitii lafa mana barumsaati yeroo isaan galan yeroo nama dhuunfaa deemu arkatan qobaa yeroo isaan deeman arkatan buutanii gara mooraa waraanaa yerootti dhiyeeffatanii achirraa immoo keessattuu gara sanirraa guuranii ona kombolchaa bakka kombolchaa kolleejjii keessatti akka bahaatti bakka sanii wali qabataniiti lafa sanirratti maatiin naannoo san dhaqanii ittiin booyanii qarshiidhaan nama tokko qarshii 10,020 hanga 30 hanga baafatanii kakana didee ammoo qarshii hin qabne gara dirree waraanaatti erguu isaanii qabatamaan waanuma jiruu jechuudha. Ayyee galatooma. Kaayyoon jara kanaadhaa uummata kana akkamii maal gochuu barbaadaniiti? Amma fakkeenyaaf utuu waraanatu barbaadama ta'ee namni kamiyyuu dirqama erga jedhame yoo irratti hirmaatame maallaqa gaafachuun hin turre. Garuu amma maallaqatu gaafatama jechuun namni maallaqa qabu maallaqa kana kennee dhalasaa oolchachuu danda'a. Kan hin qabne immoo dhalasaa dabarsee du'aaf kennaa jechuudha. Sadarkaa maaliirra ga'ee jira wanti kuni? Kuni guutumaa guututti wanni inni garsiisu maaliif jennaan har'aan kana mootummaan kun jiraachuu fi jiraachuu dhabasaatu hawaasni Oromoo waan hin beekneef jecha daballoonnummaan PP ergamtoonnummaan isaanii uummata kana sobanii ittiin jiraachisuuf malee humnoonni gartee waraanaa gubbaarraa hanga garjalaatti jiru ittuma jiraachisuu fedhii isaaniitiin saammatanii ittiin jiraachuu nama harkan kuulii gartee nama bira dalagattu guyyaa dalagattullee fuudhanii itoo fayyadamuudha malee. Waan gartee dantaadhaan dirqamaan jaanii uummata kana fuudhanii qeerroo sana kabettii sana fuudhanii gara dirree waraanaatti argan osoo hin taane mootummaa kanarraa ifiifuu abdii dhabuurraa kan ka'e qaama tokko bakka isaan jaansan ofirraa guutanii qarshii ittiin funaannachuudha kaayyoon isaanii. Uummanni Oromoo ammoo waan kanarratti dammaquu dhabuurraa kan ka'e humni kun sirnichi kun itti fayyadamutti jira malee uummanni kun itti gammeenaan bakka jiru irratti ciccinaan ilmaan isaa jalatti guuramuu qarshiidhaan ilmaan isaa bitachuun ni hafaa jechuudha. Uummanni Oromoo immoo lafa kanarra jiru guutuu gadi jabeessee mootummaan kun jiraachuu dhabu mallattoo isaati jechuun nama tokko dargaggeessa keessa jalaa fuunaan qarshiidhaan deeffatte jechuun mootummaan kun hin jiru jechuudha. Daldalaa jira jechuudha. Humnuma namaa ilmaanuma kee kana si jalaa fuudhanii gurgurachuu jira. Uummanni Oromoo kana waan kanarratti gammadee wal dammeessee walillee ijaaree walirra xixiqqee walirra ka'ee gabroonfataa ilmaan PP lafoota kanarratti kaabinootaaf ergamtoota. Godina irraa gara onaa boonii ona irraa gara zoonii bulchiinsa magaalaa baadiyyaalee araddaa jirtu boonii humna gartee qeerroo walitti saamanii gara diinagdeetti maatii deebisanii gurguratan kana irratti cichuudhaan tokkummaadhaan ejjanii waan kana fala itti fidachuu qabanii jechuudha. Galatoomaagaa yeroo darbe kana keessaa isin amma kaastanii turtanii aanaa kombolchaa kolleejjii keessattidha kan kuusamu humni namaa kun jettanii turtanii. Akkan odeeffannoo qabutti aanaa kombolchaa bakka lama keessattidha kan humni namaa guuramu. Bakka sanatti kaadireen yoo nama tokko geesse qarshii 500 fudhataa, nama lama yoo geesse qarshii 1,000 fudhataa,
kana keessa ijoollee bakka magaalaa xiqqaa fandhaana jedhamu kan aanaa kombolchaa jalatti argamtu jechuudha. Bakka sanatti ijoollee walitti qabaman keessaa nami ba'ee fiiguuf osoo jedhuu nami itti dhukaafamee miillisaa cabe ni jiraa jedhanii dubbatu. Waan kanarraa wanti odeessa qabdan jiraa? Beekta waan kanarratti dhugaa rabbii wanni jiraa. Haala kana uummata naannoo kanaa guututti keessattuu lafa kana keessatti wanni barbaachisu kallattiidhaan wanni isaan itti fayyadaman naannoo ona kobolchaa kana keessatti baay'inaan caccabsuu bira darbee guutumaa guututtu jechuudha. Maalii fi kallattiilee jirtu mara lafa sana dargaggeessa lafarra oofanii tumuu caccabsuu akka gartee maatiileen hin deemnellee ni jira. Kuni waanuma jiru waanuma dirree jiru jechuudha. Guutumaa guututtu waan gartee nama ittiin goyyoomsan malee waan birootii miti jechuudha guutumaa guututtu. Ayyee galatooma mee kaka'umsa akkamii uumanii haala akkamiitiin uummati wanta kana hadheeffatee akka mormu gochuun danda'ama? Ijoolleen uummataa akka humnaan qabamtee gara mooraarree leenjii raayyaa ittisa biyyaa jedhamu kana akka hin nadhe, akkasumas immoo qabeenyi uummataa uummati ijoollee isaa achii baafachuudhaaf akka inni maallaqa humnaa olii hin baasne akkamiin gochuun danda'ama jettanii yaaddu mee isin akka jiraataa bakka sanaatti? Hayyee maalii fi wanni kun hedduu ulfaadduu har'a uummanni Oromoodhaa guutumaa guututtu lafa kana keessa jiru wanni isaan hubachuu qaba yoo jiraate akkamitti akka isaan dandamachuu qaba yoo jiraate ilmaan Oromoo dargaggeessa ola deemaa dargaggeetti ola deemtu guutumaa guututtu lafoota kanarra akka bahaatti jiran akka gartee argee bahaatti sarargee lixaatti jiran uummanni Oromoo dammaqinsaan ejjennoodhaan quuqamaan gaaga'ama tokko malee ilmaan isaa ittisu if ittisu qabeenya isaa ittisu lafa kana ittisu guutumaa guututti akkaataan inni irratti dammaquu qabu shirri gartee diinaa kaabinoota ergamtoota fiiffiidhaan lafa kanarra jiru guutumaa guututtu namootu wal beeka waan wal sobanii miti arraan tana uummata Oromoo sobuudhaan goyyoomsuudhaan gara dirree lolaatti erguurra namootu bakka jirutti if ijaaruudhaan if gammeessuudhaan dargaggeessi dargaggeetti ayyoof abboon namootu bakka jiru maratti if dandamachiisuudhaan arra yoo if ijaartan yoo isin wal bira dhuftan diinni isin ajjeesa isin qaba jechuudhaan waan kanarraa if sodaachisuurra baaraga kana keessaa wal baasuurra wal sodaachisuurra wal onnachiisuu aadaa godhachuu isa kanaan if baraaruudhaan tokkummaadhaan walirra cichee adda faffaca'uu osoo hin taane adda faffaca'uun bineensa halkaniif guyyaaf saaxila waan ta'eef uummanni lafa kanarra jiru dargaggeessinis dargaggeettiis ayyoof abboonis qotee bulaaf galgalaanis tokko tokkotti waan faca'aniif diinaaf saaxilamoo ta'anii waraabessa halkanii guyyaaf nyaadhamaa jiran Oromoon lafa kanarra jiru guutumaa guututti tokkummaadhaan beekumsa bilchaataadhaan halkanii guyyaa daran diinaaf faca'oo osoo hin taane tokkummaa ittaadhaan walitti dhiyaachuudhaan jaarmee qulqulluu baaragarraa walaba ta'een ifirraa qolachuu if ittisuu if dandamachiisuu diinagdeesaa saamisarraa oolchuu dargaggeessisaa humnasaa akkaataa diinaaf impaayira buutuu Itoophiyaatiif hin oolleef wanni isaan godhu yoo jiraate tokkummaan bira wal dhiyaatee wal cimsee baaragarraa bahee if ittisuu qabaa jechuudha. Ayyee galatoomaa egaa gaaffii kiyyaa gara xumuraatti fidaan jira. Mee haalli aanaalee irratti adeemsifamu kun egaa aanaalee godina Harargee ba'aa jechuun irra caalaan isaanii magaalaa gurguddaadha jechuun ni danda'ama. Magaalaa gurguddaa ni dabalata. Humna namaa dirqiidhaan saamuun kun gara mooraa leenjii waraanaatti dargaggoota oofuun kun magaalaa gurguddaa ni dabalata moo aanaalee qofa? Yeen ni dabalata. Fakkeenyaaf ammaa magaalota gartee godinoota lamaan irraa keessattuu akkaataa hin beekamneen magaalota akka Hararii, Birreedhaa fi Ciroo keessatti illee magaalota gartee gurguddoo jedhamtu akka lafa kanaatti jirtu guutumaa guututtu akkaataan isaan ittiin buutan dargaggeessa kana bakkoota isaan guyyaa dalagachaa oolan bakkoota isaan ittiin rafan lafa kanaa illee butachuu ni jirti jechuudha. Dargaggeessi kuni onoota baadiyyaalee adda addaa irraa lafa kana galee dalagachuudhaaf waan dhufuuf humna kana bifa kanaan illee saamanii
osoo maatiin quban qabne guutumaa guututti itti fayyadamuun kuni waanuma jiru jechuudha. Ayyee galatooma ulfaadhaa mee dhumarratti yaadaaf ergaan qabdan yoo jiraate carraa xumuraan isiniif kenna. Hayyee carraa biroollee hin qabu uummata Oromoof ammoo waniin dhaamu yoo jiraate hawaasni Oromoo qulqulluun dhiiga qulqulluu lafee qulqulluu daa'imman qulqulluu arra qeerroof qarritti itti dhabaa jira. Arra wanni inni itti dhabuuf ammoo waan qoosaa fi miti waan akka humna salphatti barbaaduu fi miti impaayera gartee Itoophiyaa bututtuu kana awwaalchaaf deemtu kana awwaalchatti tolchuudha malee impaayera bututtuu Itoophiyaa kana guutuu guututtuu mootummaa dhajee lafa kana ibsobee mootummaan kun mootummaa Oromooti jee ibsobuu osoo hin taane mootummaa Oromoo biyya Oromiyaa irratti Oromiyaa walaba taate ijaarrachuudhaaf guutumaa guututti ilmaan isaa waraana bilisummaa Oromootii waliin wal tumsee wanni nuti jennu akka hawaasaatti lafa kana keessatti ilmaan isaa beekee hubatee kaayyoof akeeka isaa beekee hubatee kana uummanni keessattuu baa Oromiyaa Harargee lamaan irra jiru waa'ee abaa'oodhaa waa'ee waboodhaa waa'ee qabsoodhaa itti himne osoo hin taane ni beeka lafa jirutti ni beeka qeerroof qarritti illeen waluma yaadachiisuuf namuu ni beeka dammaqinsa bareedaadhaan faffaca'uu caalaa ijaaru. Wal jaaruudhaan kallattii qabsoo waan gartiif nuu miti kallattii qabsoo guutumaa guututtuu if beekan waan ta'eef nuti akka hawaasa baa Oromiyaatti guutuu guututtuu if jaaruu fi tokkoomuu fi irree takkaan bakka takkaan impaayertii bututtuu Itoophiyaadhaa awwaalcha guutuu guututti waboo faana hiriiruudhaan akka uummata bahaa jirutti awwaalcha itti tolchuudha malee guutuu guututti miila tokkoon diina bira miila tokkoon fira bira dhaabbachuun hin barbaachisu. Kallattii tokko irratti mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo irratti uummanni Oromoo bahaa jiru qotee bulaan daldalaan barataan hojjetaan mootummaadhaan sirnicha kana guutumaa guututtuu osoo ibsamuu hin taane if baree ijaaree dammaqinsa guutuudhaan qaama guutuudhaan hojiilee hojjetu diinaaf dhoofatee firaaf ammoo ifa baasee wal barsiisee awwaalchaafii fi xumura itti godhu. Ammaa jenna yeroon dhaamsiin an qabu isa kanaaf fayyaa ta'a ulfadha. Ayyee Oromticha baa Oromiyaa aanaa Jaarsoo magaalaa ejersa Gooroo irraa toora irratti argamtanii haala rakkoo dararaa uummati Oromoo bakka sanaa keessa jiru addumatti immoo ilmaan Oromoo humnaan qabamanii gara mooraa raayyaa ittisa biyyaatti guuraman irratti yaada nuu kennitaniif maqaa dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromootiin isinan galateeffadha. Uddu'aadhaa fayyaataa.